እንደ ሃይማኖት መሪነቴ የሃይማኖት ልዩነትም የለም። akka abbaa amantaa tokkootti garaagarummaan amantaa hin jiru. Warra bosonaatu sabaaf amantaan adda nu baasuuf deeman malee musliimoonnis ta'e kiristaanonni yeroo du'aas walumaan jirra. Rakkoon tokko hin jiru. ይሄ ልዩነት የለንም። እንበላው አንድነት ነው። ተጋብተን ተዋልደን ገራገሩማ አከሲ hinqabnu yeroo yaannu waliin walfuune walirraa horreerra. Nu akka afooshatti shangoo tokkicha qabna. Addaan hin qabnu. Odoommoo rakkoon tokko dhufe immoo wal gargaarra, walii buufna, wal gargaarra, walii kenne, waliin teenne, waliin nyaanna. Addaan hin baanu. የሃይማኖት ጦርነት የሚባለው የብሔር ልዩነት የሚባለው ውሸት ነው። ወሊቲ ቡኢንሳ አመንቲቲ ገራገሩማ ሰባቲ kan jedhamu soba. Ani abbaa ijoollee hedduuti. Kanaan booda ከናፌ ዱአ ቆፋ ዲማ አመንቲቲ kan jedhamu ታሱማ soba. የሃይማኖት ክፍፍል የለብንም። ሃይማኖትን ለመከፋፈል የፈለጉ ናቸው ማለት ሽፍቶች፣ ሌቦች ማለት ነው። walqoodiinsa amantaa hin qabnu kan wal nu qooduu fi yaalan shiftootaa fi hattoota. Kanaan ala uummanni waliin jiraannee hojjennee buluuf guddinaa fi badhaadhina qofa kan feenu.